wareegama guddaadha gaafata. Kanaafiyyuu Oromooni maallaqa qofaa irratti sammuunsaa qiyyaafatee yoo hojii hojjeta ta'e yeroo hedduu walitti bu'iinsa dhala. Ani gama koo yoo maallaqi haa hafuyyuu jechuutti hin jira. Isinummaan ijaarama, looyerraa ijaaramu, ikoonomistiin haa ijaaramu, warri injineraa haa ijaaraman, jaarsi haa ijaaramu, dargaggeessi haa ijaaramu, jaartiin haa ijaaramu, akkas jechuutti hin jiraan. Ijaarsa kana keessatti immoo walitti dhufee abbummaan qabaachuu fedha waraana bilisummaa ol. Silaa qaamaan bira jiraatee wareegama lubbuu dhangala'uu dhiigaa cabuu lafee kafaluu hin danda'u dafqan dafqee argadhu irraa immoo yoo lilmee tokkollee bittiifii ta'ee ittiin gumaacha ka jettan yoo ta'e immoo akka nun diignetti, akka nun xiqqeessinetti, akka wal nun nyaachifnetti sirnaaf tartiiba tolfanneerra sanaan nu gumaacha. Yoo sanaan gumaachuu ka hin barbaanne taatan immoo dhaaba tolfadhaa. Woboo qofaa miti haa baay'atu rakkoon qabu. Daan kuni yoo dhaaba baay'ee qabaate mormiirraan qaban maqaa woboon garuu daldalamuun qabuuni ejjennaa makoo yeroo hundumaati. Hanganaafin oduu gama diyaaspooraa kana dhiise. Ergan oduu dhiisee hojii matti hin jira. Waraanni bilisummaa Oromoos hojii matti jira. Namni yoo walii galuu dadhabee akka walii galuu hin qabnetti walirraa fagaachuu osoo hin taane walii galuu dadhabuu keenya irratti walii gallee walii beeknee taa'uun ni danda'ama. Dhuguma effartii guddaatti gootanii baay'eetti investi gootanii qophii kana qopheeffattanii yeroo dheeraa tonsi waliin ture natti tola. Garuu qophiima kanallee fashalsuuf oomsuuf Oromoomti jiru kun akkitti walirratti hojjetanis immoo akkasuma hin arge. Ani carraa waan miidiyaa waan akkasii hordofuu sana hin qabu. Kan hojii makootti hin oola. Amma immoo ergan as dhufee daqiiqaa 2-3 ennaan laalu waan akkasii faatu deddeema. Ela yaa Oromoo maallaqni miileenaan hojjennee argineetu bu'aasaas fafasaas tempteeshinii inni qabu hundumaa argineerra. Dubbiin maallaqa miti. Dubbiin qaanii gabrummaa bara dheeraa jala jirru jalaa bahuudha. Dubbiin bara waggaa 5, 10, 20, 30, 40, 50tti Oromoo tarsiimoo tokko lafa kaa'achuudha. Bilisummaa arguu dandeenya ta'a, arguu dhiisuu dandeenya ta'a. Biyyi hin darbu, sabni hin darbu, dhaloonni hin darbu. Dhaloonni hin darbu ennaan jedhutti fufiinsa qaba, walitti ejjaadha. Nuti immoo yeroo tokko ni dabarra. Leegaasii akkamii keenyeetu dabarraa. Seenaa keessatti galmeen seenaa maqaa keenyaa akkam jedheetu qoraa. Isa kana haa ilaallu. Dhimma maallaqaan laaliina. Buusiin maallaqaa lilmee nuubitti yoo ta'e bu'aa qabdi. Achi keessatti isinis abbummaadha qabaattu. Kan kanarraa hafee waraanni bilisummaa Oromoo har'a 200 miti, 300 miti, 2,000, 3,000 miti. Kuni buusii isin buustan qofaan socho'uu akka hin dandeenye beektu. Buusiin isin buuftan suni abbummaa qabaattaniif qofa. Waraanni bilisummaa Oromoo bajanni isaa guyyaatti miiliyoonaanidha socho'a. Beektu lakkoofsa isaa. Kun hundi rasaasadha dhukaasa. Hin nyaata, hin uffata, hin hidhata. Kanaafiyyuu dubbiin maallaqa silaa otoo taate, maallaquma walitti qabachuu osoo taate, kara deemaa hundumaayyuu gabbaruun hin danda'an. Dubbiin maallaqa walitti qabachuu miti. Kanaaf tokkitti daandii kaayyanneerra. Daandii sanarra deemaa, wal tokkoomsa. Daandii sana dura immoo dhaabbachuu barbaaddu yoo ta'e, diinuu nu dura jira rakkoon qabu. Wal hubannee ijaaramee waan biraa karaa kanarra Oromooni gaaffiin ishee galma ga'uu danda'a jettanitti amantan hojjedha. Waan baay'ee argeera. Taqaarraa hirmaadhaa jedhamee kan achii booddee garuu buusii immoo karaa keenya fidaa. Waraanni bilisummaa Oromoo karaa isa baasuu danda'u tolchate karaan biraa inni summaa barbaachise. Hanna sana nurraa dhiisa of danda'a. Yoo kamaraate jiraate wal ta'a maraatuu keessan hidhadhaa Oromoo. Yoo rakkate jiraate wal ta'a buusaa gonofaa qaba, aadaa qaba Oromooni. Oromoon beelee naman kadhatu wal gargaara. Hankanaachi gaachana sabaa ka ta'e kana silaa namni yoo maqaa isaa dhaga'u akka barbaadetti waan barbaade huccuu ofiiyyuu ofirraa baasee kenna waan ta'eef ishee sana jala dahattanii waa gochuun gaarii miti. Namni mana kana keessa jiru hedduun isaa hin beeka. Committed. Warra of kennee olola hedduu dandahee wal harcaasuu mannaa walitti dhufnee waliin taanee tokko taanee waliin dhaabbannee
qaanii gabrummaa addunyaa kanarratti hiriyyaan qabne sabni guddaan kun warri na gabroomsee lakkoofsaan nun caalu, dinagdeen nun caalu, baay'ina uummataan nun caalu, baay'ina daangaa bal'ina lafaan nun caalu, wiizdamiitiin nun caalu. Yoo waan fedhe ta'eyyuu carraa barnootaa yoo dhabe Oromoon naachuraal wiizdamii qabaa jechuudha. Kana hunda keessa dabartaniitu olola meeqa keessa dabartaniitu asitti walitti qabamtanii jaarmiyaa ABO utubuutti jirtan. Namni hedduun ABO hin beeknu jedha. ABO'nis WBO'nis numaa jechuutti jirra malee maqaa haaraa miti kun. ABO'n jaarmiyaa siyaasaati. Jaarmiyaa siyaasaa hawaasummaa, dinagdee, dippiloomaasii, waraanaan galma ga'uuf hojjetu. Sana keessaa sheerii guddaa ka qabu lafeetti cabee dhiigatti dhangala'ee lubbuutti dhabee ka sheerii guddaa taphatee galmaan ga'uuf hojjetu WBO. Kanaaf iyyuu WBO'n kontroolii ABO irratti qabaatee ABO WBO ta'e malee wanti jijjiirame tokko iyyuu hin jiru. ABO WBO'n beeku naa jettu WBO'n beekuu jechuudha. Waan biraa tokko iyyuu hin qabu. WBO'n beektan yoo ta'e immoo akka inni ta'uu danda'a hangalu jechuudha. Politiko militarii komaandii iddoo tokkotti dacha'ee karoora baafatee har'a eessa oola boruu eessatti socho'aa waggaa 5, 10, 20, 30 immoo Oromoo garamitti geessaa jedhee dhaaba hojjetaa jirudha. Mul'ata dhaqabna. Mul'anni kun kan inni galma ga'uu danda'u istiraateejii yookaan tarsiimoo hedduutu jira. Kanaaf dhiisaa waliin harcaasiina. Namni baay'ee odeessaama ture waggaa 3, 4, 5 duras immoo odeessa. Wanti inni odeessaa ture ennaa waggaa 1 darbu, ennaa waggaa 2 darbu, ennaa waggaa 3 darbu gaafa question godha, measure godha, lafarratti nama hojjetu barbaada. Oromoo rakkoo Oromoo teessee Oromootti himaa yoo oolte homaa gatii hin qabu. Balbala namaa rurrukuti. Deemi waa barbaadi. Gara deemetti miilli taa'u silaaftuu homaa gatii hin qabu. Miilli deemu garuu waa dhala wayitti bahaa jechuudha. Balbala namaa rurrukuta. Profeesar Mahammad yooma kan inni hawaasoo dhagaye. Gaaffii Oromoo jennee Oromoon rakkoo qabdi jennee biyyoota adda addaatti deemnee waraqaa barreeffannee galfannee waraqaan keenya dubbifamuu diddee shelfin taatee achitti dhukkee tu irra qubataa jedhe. Dhugaa namni nun dubbisu ture. Akka Oromoo akka WBO'tti dhiisiitii akka Oromoottu sabni guddaanii lakkoofsi isaa hammana ga'uu fi lafa dachee hammana bal'attu qabdu suni akka sabaattuu hin beekamtu. Har'a wanti tikseelooniiti homaatti ijoonaalii, loojikaalii, and reasonably measure godhaati judge nu godha. Ankanaachi ebeluun akkas godhe, ebeluun akkas ta'e, akkasitti akkas nu godhe, akkasitti akkas nu godhe. Sanaa miti. Kanaafuu yeroo fixadheen jira dhiifa manaa godhaa tonguddoo isinitti haasa'inatti tolaa deebi'uuf hin jira waan ta'eef waan birriitiin osoo hin taane waan tarsiimotii yaada. Wanti amma deemaa jiru kanaa sanaa isiniin jechuun barbaadu itiksiisaas miti waan ta'eef. Garuu chaalenjiin guddoon fuuldura keenya jira quba qabaadhaa. Kanaaf waan tarsiimoo irratti Oromoon maalitti bahuuf deemti akkam ta'uu qabna. Wallaalaa keenyas beekaa keenyas akkamittiin qabannee fuulduratti socho'uu dandeenya. Baabura tokko akkamitti deebinee wal qabannee isteeshinii isa xumuraarratti hagabuunutti wal dandeenyee deemnaatti deemaa jechuudha. ABO WBO'n beekuu hoogganni isaa abaluu miti. Akkas miti dubbichi. Yookaan 2000 akkasii 2000 akkasii korri sabaa akkas godhee miti. We are an independent organization amma. Kan fudhachuu danda'utu isinitti jira. Dhaabni nu hoogganuu kan biraa, namni nu hoogganuu kan biraa. Dirreerraati hooggan. Dirreerraa hoogganuu hin barbaannu. Hooggansa nu barsiistanii, qabsoo nu barsiistanii kadhe jedhus jira. Waggaa 50 darbu. Dhiiroo waraana 50 garuu qabaachuu hin dandeenye Oromoo. Kanas ilaala yoo sammuu qabdu ta'e. Waggaa 50 darbe kana hundumaa keessatti waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa guutuu keessatti diina waliin kiiloomeetira 1-2 irratti taa'ee leenjisee hidhachiisee lolchiisee mandara keessa taa'ee lole in history of this world riphee lola akkasiitu jiraatee hin beeku. Takkaamayyuu hin jiraanne jechuudha. Kanaan dura immoo gammoojjii fagoo lafa waraabessii fi allaattiin foon keenya sooratti Oromoonuu jiraachuu keenya quban qabne keessatti wareegama kaffalleerra. Waraana xiqqoo taane waraana 500 horachuu hin dandeenya ABO'n barasaa guutuu keessatti. Kuni har'a yeroo ta'u
It's not a miracle. Hojjetameetu jijjiirame. Hojii sanatti waa gumaacha dhagaatti hin darbatiina. Yoommoo waa gumaachuu hin dandeessan ta'e callisaa dhiisaa sunuu gumaacha. Fayyaanaa ta'aa dhiifamaa teenshinii hedduu jira. Hojii hedduu jira. Ni hubattu jedhee yaadaa. Egaa milkaaha injifannoo. Dubbachuu fi jaallatoo of jiraatu fayyaanuu ta'e bakka jirtanittis milkaa waan gadi dhaamte ija qabdii Oromoon kanuma jabeeffatu alaamtuu keessaa gabbayee waan kana nu dubbise isa kaan immoo yoo har'a dandeenye yoo har'a hin dandeenye immoo jaalattafes yeroo biraa dhiyeessuu yaalla. Ammaaf gara waan sanatti deebi'aa jiru amma akkuma jiru dhimma keenyatti haafufnu obsumaanis immoo eeggannu sin jenna. Kanuma jira itti nuufuu fi Zalaalam gumaacha keenyatti fufnaa dhugaa dubbachuudhaaf kana waan jedhu qabaachuu barbaade ani fayyaa ta'e jaal jireenya yoo waan atis waan jettu qabaatte jedhiitii bakka deemtutti jiraate nu deebi'oo kan dhufaan ture. Ittuma fufuu keessantu gaarii natti fakkaata. Namoonni harka babaasan jiru sanatti deebi'aa tarii maayikii banuudha rakkatu namoonni warri host taatanii irraa babbanaa yoo maqaa isaanii qooftanii akka kanaan ittuma fufaa kophaatti itti fuftus yoo taate kophaatti godhadhaa yoommoo bakka tokkottis ta'e akkasii anis xiqqoo achi baheen deebi'aa godhadhaa fayyaa ta'a dhufaadhaa. Okay, garuma lachanii ani jiru garuma gara mana garaagaraatti hayyee amma garzoomii deebi'aa naga fayyataa baay'ee dhageettanii jirtanii yoo sanii gal isanii haa galuuti liqimsa.